waan mukaa'aa isaati. Fuula alagaadhaa duratti gaafa waan akkanaa sandal afaan wal kaa'uu biyya wal nyaachisu gochisu kan isa akkanaa kana ilmaan Oromoo, ilmaan abbaadhaa, ilmaan haadha tokko walirratti gisee dalagan nama qaanfachiisa. Hundi keessan kutaa 11 Oromiyaan qabdu teessanii rakkoo amma uumamte tan walloo fi Arsii gidduutti uumamte teessanii laalinaa beektota hedduu qabna furmaata itti godhaa waan kana dhaabaati. Oromummaa himachuullee nuun qaaneessinaan isin jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuu. Maatii YouTube chaanaal Golaatti Oromoo warreen biyyatti argamtanis kan biyya alaatti argamtan kanneen amantii adda addaa qabdan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamanni rabbii isin bira haa jiraatu. Alhamdulillah as geenye bakka nuun ga'us tafuula duraatiis rabbii beekaa. Akkasuma gaa'arra wayyaa heetiin fayyee as bahe akka duraanillee jiru. Haakimallee dhaqee dawaallee fuffudhadhee akkasumatti immoo fayyaa ta'uu guyyaa fi qilleellee asitti argamee ture qaleellee ani galuu wayita gartee isaa fi namoonni biraallee asitti argaman anaa fi aashaalleen asiin jiru nama biraati wajjin illee akkasumatti deemeetiin ture tikkisho miilaan dhuguu ture arrammoo fayyeetiin jira wayyaadha. Alhamdulillah galata rabbii fayyaan silaa dhawaata itti aansee gaa kennaanis asuma na bira jira walumaan jirra. Tatti aantu gaa gurbaa san qabneeti harkaa qabna kanarratti yoo rabbi qadir gaa akkam akka goonullee wal mari'achuun baay'ee bareedaadha. Kanaafiin as bahee jalqaba irra garuu ilmaan Oromoo warreen gartee biyya keessa teessanii biyya alaatiis jiraatanii jiruu baqattummaa keessattillee nu daawwattanii yaada garaagaraa nu gumaachuu turtan hedduu galatoomaa boleeyyan kiyya koomentiilee teessanii fi warri gara waatsaappiin na dubbisaa turtanis kanumaan akkas kennaa dubbisuu turtanis. Akillee namoota garaagaraa dubbisuu turtan hundi keessanuu hedduu galatoomaa ulfaadha. Mee kennaa salaamtaa gaafa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuu. Hordoftootaa fi kabajamtoota golaa Aartii Oromoo hundi keessanuu. Egaa akkuma golli Aartii Oromoo jalqabaa isiniif ibsuuf yaadatte har'aan tana gammachuu adda addaatiin natti dhagahama. Maaliif yoo jettan obboleessa biyya kaatiin asirruun kaleessa haala inni keessa turee fi mujjimoonni warri dhiiga namaa hin qabne uummanni hattuun maallaqaan bitamu. Akka isa godhaa turellee argitanii jirtanii alhamdulillah egaa kun warraan tana fayyee illeen rabbiin haa galatoomu nu biratti argamaa qabu kunoo inshaallah fayyaan silaa dhawaata inniinis kaate daadarkaa malee amma gaa eega qaleessa manaa himaa geessanii wayyaadha. Maaliif isinillee hedduu takka yaaddoo turtan nasruun obboleessa keenya qofa osoo hin ta'in ilmaan Oromoo hundinuu nasruu akka jaallatan ni hin beeka. Saniifuu jechuun har'aan tana isinillee baga gammaddanii nasruu arguu keessaniif warri hedduu soofituma isaatii fi viidiyoo duraan kaatee akkatti obboleessa keessan taa'ee isin bashannansiisaa ture hundaa inni beektanii sammaaf kaatee har'aan tana inni isiniif as bahee dheebuu qabdaniif jechuu barbaadeeti. Taakkasii obboleeyyan keessaa kaatee waan ta'e isin baay'ee takka gargaartee gaachisan ulfaatee nuti naa dhaabbattee galatoomaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Akkasuma. Gaanaa fi killeenis daadarkaa hedduu keessa turre alhamdulillah maaliif lafaatii tanya kaate rabbiin bakka ga'u jechee jabaan rabbuma anillee kaate hedduu itti miidhame tii caalaa as ta'u buleeyyan kiyyaatiin galatoomfannaa warreettannaa wajjin halkanii fi guyyaa dhaabbachuu ture yeroo sun akka amma kanallee miti rooba hamaadhaa jira galaallee kaate rooba hamaadhaa jira yeroo sanitti nu bira inshaallah kaate san hunda keessa dabarree gaafuun amma wajjin tattaa'u jirra buleeyyan kiyyaa. Kan gammaddani egaa kilaati illee kaati hordoftoota keenya salaamtaa gaafa dhuti yaada itti dabalame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuu jaalatamtootaa fi hordoftoota golaa Aartii Oromoo bagaa nagahannoo jedhan isin jechaa egaa hedduu takka jechuudha. Namni hawwii fi ture eenyu irratti egaa golaa Aartii Oromooti gaafa inni akkasitti rakkoo fayyisa ture sanii isaa bo'u ture osoonii fi jechuudha anaa fi kennaa qofa osoo hin ta'in namni hedduutu lafa jechuudha golaa Aartiitiif yookaan asiruu isaa bo'u ture. Arramoo baay'ee takka gammachuu ajaa'ibaan nutti dhagahama. Maaliif arra isaa wajjin teenye inni nu hanga nu waliin taa'ee jechuudha. Hordoftoota gartee isaatti hangana wallaahi wajjin dubbatuun baay'ee akka hin gammadee. Rabbiin alhamdulillah waa hundi jechuudha. Wanni takkalee nama dhufti nama dhumti. Rabbiin alhamdulillah hangaruu maaliin galatoonfadhaa wallaahi uummata Oromoo kan gartee biyya alaatii fi biyya keessiirran kan gartee du'aayeedhaan rabbi haa baasu jaanii jechuudha. Du'aayisiif godhansaniin baay'ee takka galatoonfadhaan akka gammadu. Wallaahi wallaahi. Obboleeyyii jechuun bara wal cinaa dhaabbachuun wal gargaaru
nama obsa qabu nama duwitetti nama hammallatu qabu sanifo qaanillee eegumaan isatti dhiyaate isa bareen waa'ee isaa agartee naaf galee maaliif akkasuma namni gizee rakkina wal argaa haala gartee kaatee hojii keessa turees kunuma qabda sanuma jirtuudhaan kaatee rakkina dhiyeenya kana osoo hin qabamin dura turees kunuma qabda sanuu gaafuu qaatii akkuma obboleessaatti nama xumfatee gargaaru ture haa galatoomuu illee akkasitti obboleessa kiyya qaatee illee osoo duwataatillee dha bakka san seenee wajjin duudhaan gartee jaaladhahedduu galatoomi egaa hordoftoota kiyya irra caalaa waniin ol baheef waniin viidiyoo duratti as baheef isinillee gartee warri qalbiidhaan rakkachu jirtan ka yaaddahu jirtan nagaya qabaachuu kiyya wayyaa'u fayyuu kana isinumatti himuu fi ammallee immoo fuuluma keessan duratti namoota baay'ee bakka tanallee dhufee aashaallee cinaa dhaabbachuu ture warri biyya biraa jirullee naasha akkasumatti bilbilaan dubbisanii yaadaanis cinaa dhaabbachuu turanii hundi keessan obboleeyyan kiyya galatoomaa itti aansemmoo kennaadha. Kennaan hedduu haa galatoomu jechuu barbaade obboleeyyan kiyya maaliif jennaan obboleeyyisa isaati namni suni obboleeyyisa isaa san takkaa agartee na jalaa illee hafnee na jala deemee akkas na wajjin rakkatee viidiyoo sana agartanii turtanii haadallee akkaataa agartee itti walitti nuyidhan san. Narraa hiikee gurbaa sanillee hanga danda'utti eegas eegaan kennarraa illee hidhaa hiikee gurbaa sanillee naa wajjin tumee afaanillee hiinee eegas ammoo gololcha irra bilbilee gololchillee wallaa hedduu haa galatoomuu maaliif yoo ta'an hagaan anas hin jirre kana rooba hamaa roobee rooba sanammoo awwaan agarree jiidhumaa fi galaana agartee bakkee bakkee jijjiruu fi kanuma meeshaa xiyyataan manatti batte kanuma. Kanammoo gololcha hagga danda'utti dhufee mana kana gartee aashaa cinaallee dhaabbatee jira. Namoonni hedduulleen akkasumatti cinaa dhaabbachuu turanii haa galatooman hundi isaaniiti itti aansee dastuulleen alhamdulillah amma taajuun akka bilbilaan na dubbisetti haala wayyaarra jirti amma waa hundallee addaan ni beektii oowwo akka duraan isaanii qabdu jeetiin illeen dubbatee alhamdulillah waamuu hundaafu. Kanatti aansee obboleeyyan kiyya waliin jechuu barbaade waa'ee rakkoo teenyaa. Hadiir qabneeti harkaa qabnaa ta fuula dura gartee waa'ee hadiir ittichi deemna haga ammaatti an uleenis dhahee yookaan miidhaa isarra geggeesseetis hin jiru haala gartee wallaansa kiyyaatii fi wayyaa umarraan jira malee waa'ee isaattuuchi garagallee ammoo bakka inni jirutti qoonqoo fi wanti garagaraalleen kan namaa fiituma jirti mana keessatti kanatti aansee kana an obboleessisaa akkanatti gartee na cinaa dhaabbatee hangan takkanaaf lubbuu laate. Isa miidhuu irratti dilas mataa kiyyaafis garaan nan danda'u itti aansimoo yoo danda'amte akka aadaatti haasoo gartee haasawaan fixachuu dadhabnaa san diddi isammoo yoo haallee mijate gara mootummaatti kanirratti immoo osoo yaada nuti dubbannu qofan ta'in yaadni isin viidiyoo jalatti nu gumaachitaniis hedduu nu fayyade waan ta'eef jecha viidiyoo tana laayiktu qaatii. Wal biraan gahaadhaa yaada nuti irraa dubbachaa jirru kana isinillee akka isin mul'attu koomeentii irra nu barreessan jechuu barbaade inni xumuraa kan jechuu barbaadu maal yoo jettan obboleeyyan kiyya ilmaan oromoodhaa warri biyya baqaa keessa jiru lubbuu walii balleessuu fi gocha suuqannee isaa hin taane walirra raawwachuu kanarraa osoo if qusannee hin jechuu barbaade kana maaliif dubbattee yoo jettan fakkeenyaaf amma haala yeroo ammaa kana oromoo wallootii fi oromoo arsii jidduu deemaa jiru kana yoo laalle. Oromummaa himachuulleen nama jibbisiisa dhugumaan isinitti himaa akka mataa kiyyaatti na jibbisiisa maaliif yoo jettan inni walloo jiruus inni harar jiruus inni arsii fi shawaa gujii wallagga jimma jiruus hundi nuti ilmaan oromooti ilmaan abbaa tokkooti ilmaan haadha tokkooti garuu wanni tokko wanni asirratti dubbachuu barbaade jeeyna qabaachuun nu boonsa malee nu salphisu. Luyna yoo qabaanne hoo luyna keenya san nu jiraaf jechuudha jeeyna keenya san eenyuuf bakka bu'a luynaaf bakka bu'aa jechuudha. Ammoo akka sooshaal miidiyaa kana gubbaddeemu jirutti isin akkanaa isin akkasii isin arraba akkasiirra
kaninan jechuu barbaadu an dhibdee fakkeenyaaf rakkoo haala yeroo ammaa kana yeman kana keessatti gartee nuti ilmaan oromoo walirraan gahaa jirru kana caalaa wanti nama salphisuufi oromummaallee himachuu nama dhaabbachiisu hayyuu dhabne moo beeka dhabne moo nama mataa waliin nu qabu dhabne moo akkamitti guyyaa lama rakkoon takka yoo ka uumamtu taate akkamitti guyyaa lama turti rakkoon lubbuu walii balleessuudha walloo fi arsiinis obboleeyyan hayyuun keenya immoo as utaalee isaan kana gama gartee isaan lachuurraa gara arsiirraas gara walloorraas nama qabee isaan kana jidduutti haasawanii nagaa yoo buusan hin wayyu inni beekaadhaan nuti jennee yaadnuus qilleensuma irratti ol ba'eeti yoo walloo ta'e arsii arrabsa haa arsii ta'e hoo walloo arrabsa isin hin qaanfachiisu yeroo ammaa tana sanuu fuula diinaa duratti miidiyaa jechuun sooshaal miidiyaan addunyaa kun guutuun fooddaa gama miidiyaatiin waan miidiyaa irra galakkifamu daawwata waan ta'ee jecha alagaan sabni amaaraa warri miliilikii fi akkasumatti saboonni biraallee kan diina keenya tahan kan oromoof diinummaa qaban duraanis gocha gartee nurra raawwatamuu ture ni beekan jechuudha waan nurra raawwatamuu ture san. Kuta kutaadhaan walqoodinsi kana dura ture sun warra garaa isaaniitiif bitamee gurguramee garaa isaanii jala deemeetitu oromoon tun akka kutaadhaan amantiidhaan walqooddee sadarkaa arra jirru kanattillee sadarkaa sooshaal miidiyaa kana gubbaa walii galuu dandeenyu kana keessattillee amantiinis walxuudha. Kutaanis miidhaa lubbuu walii ajjeesuu fi gocha suukannee isaa akkasii. Hamma tiiktookii fi feesbuuk irra deemaa jiru kana walirraan geenyaa nuti obbolee jenna. Waan nama salphisuu jechuudha. Wallo yoo jeyna ta'e inni arsiidhaa san yoo sodaataa ta'e isa walloo jeyna san ittiin boonuu qaba obboleessa isaati tokko. Yoo inni arsiidhaa jeyna ta'e yoo ka walloodhaa luyna ta'e inni walloodhaa jeyna arsiin qabdu san ittiin boonuu qaba. Yoo anaa fi obboleessa kiyya haa'ummaati waliin nu dhalte waliin luyna taanee fi yoo immoo tokko luynallee ta'u tokko jeyna ta'e warri san kabaja qabu. Uummanni Oromoolleen hangas takka kabajaa qabaa jechuun osoo isin qooda akkasitti walii heeysanii miidiyaa gubbatti gocha suukannee isaa lubbuu akkasii wal balleessu biyyee wal nyaachisu inni kaan akkas godhu kana afaaniifillee asirratti dubbachuullee fedhu irra baay'ee. Wanni viidiyoo kanarratti illee ol ba'eef hagana dubbachuu fi anillee fayyaa keessa jiraachuu tatiyyaa laaftuudhaa wii ani bakkaan waan kan arkutti tatiyyaa alhamdulillah fayyaan qaba. Kanuma dubbachuu fi fuula duraas yoo rabbi jee viidiyoolee biraa hatte aananii waa'ee gartee amma walloo fi arsii haala amma deemaa jiru kana warri abbootii amantaa akkasumatti warri nuti hayyoota jennuun hatattamaan. Waan kana nurraa qaanyiidha nuti akka dhaabbatu qofaan gaafachuu barbaade obboleeyyan kiyya maqaa nu salphisnaa rabbiis nu sodaadhaa hin feenu waan kana nurraa dhaabaa kanaan wal qoqqoonnee ammallee gaafa haalli kun hammaachaa dhufe warri Harargeetiis taa'ee ilaaluun qabu warri Shawaalleen taa'ee ijaan laaluun qabu waan kana Harargeelleen laaluun qabdu. Rakkina obboleeyyan keenyaa jidduu dhaabbachuu qabna. Oromoo tiyyaa wanni jechuu barbaadu xumura irratti wanni nan dhaabbatu kanaala kennaa fi qilleellee yaadatti haa dabalanii Harargee taatees rakkoo obboleeyyan kee jidduutti uumame teessee ijaan ilaalinii itti himi dhugaadhaa haa qabuu dandeessu qabi. Haa walloo jirtuus haa Harargee jirtuus haa Jimma jirtuus haa Shawaa jirtuus haa Gujii jirtuus hundi keessan. Kutaa 11 Oromiyaan qabdu teessanii rakkoo amma uumamte tan walloo fi arsii gidduutti uumamte teessanii laalinaa beektota hedduu qabna piroosofereto hedduu qabna abbootii amantii baay'ee qabna furmaata itti godhaa waan kana dhaabaati oromummaa himachuullee nuun qaaneessinaan isin jechuu barbaade kan haala yaadatti. Dabalaatiin ni xumurra. Akkasitti obboleeyyan keenya qaatee dhaamsa obboleessa kan nyaatan nasiruudhaan dhageessanii jirtanii saniifuu fiidiyoo tana
laayif sheer godhuudhaan wal biraan gahaa. Wanni inni dubbachaa jiru kun waa uma jiraati, waan qaanya isaati. Fuula alagaadhaa duratti gaafa waan akkanaa sandal afaan wal kaa'u, biyya wal nyaachisu, gochisu qalleessa akkanaa kana ilmaan Oromoo, ilmaan Abbaadhaa, ilmaan haadha tokko walirratti kijee dalagan nama qaanfachiisa. Saniifuu viidiyoo tana laayik duraan dursee laayik gootanii, sheer gootanii akka wal biraan geessan kabajaadhaan isin gaafannaa obboleeyyan kiyya nuun salphisinaadha. Takkasitti hilleetillee yaada hanga qabdutti dabaliitti karaa xumuraatti hayaa nuti irraa baana. Sibiillee ngaa baay'ee takka galatama yaada hedduu qabatanii akkasuma gartee artillee hedduu bu'aa jechuudha yaada bareedaa kaasee. Dhugaa wallaahi nuti maaliif beekaa hedduu qabnaa hayyuu hedduu qabnaa kanarraa gartee calleellee ka beekus taa'ee tuwa yoo gartee nu malaale. Maaliif quba tokko yoo namni sitti qabee. Afur garatee deebi'a akka wajansanii. Maaliif ijji gartee jechuudha gaara jirutti Ijji gartee jechuudha laaltee waachin garre tanuma gartee utaan keessaa guranii jira. Kanarraa namni kun ijaan hin garree dhagahuttu jechuudha haasawa kana ni dhagaa yoo dhagee ni faama jee yaadan akka mataa irratti osoo namni gartee jechuudha dubbatee akkana abalu kana jedhee ol bahee dubbatu osoo hin ta'in yoonii fi jechuudha rakkoo obboleeyyan keenyaa fixan bareedaa jechuun natti qabaa hangama kiyyaanii akkasitti hordoftoota keenyaa. Egaa obboleeyyan kiyya inshaallaa ta'aalaa viidiyoo biraa irratti siyaasa qabnuu fi haalarra jiru. Ilaalchisee waan gaa itti aanu walitti deebinaa hangasitti immoo warri yeroon amma keessa jirutuun biraa halkanittis halkan gaarii warri yeroon amma keessa jirutuun biraa guyyaatiifis guyyaa gaarii bakka jirtanitti nagaa rabbi isinitti haa ta'u hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.